Ofii jaarsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi Jaarsi amma wabarakatuh. Yeroo jalqabaatiif haasofni macureen haadha isaa kophaa faaxee jiru, kana seenee garaachi isaa kophaa gorsa jiru, naaf ta'u meedullaa na obboloongaa kofalchiisu ta'u kan ammoo barbaachisa. Mee ispaayinaal viidiyoo koordiin tana isaa hamma kophaa xumura jira. isii dhaggeeffadha. Dhiirri yeroo Wallaahi ammaa akkas laazim irraa jirti. barattan. Wallaahi dhiira onlaayinii irra nama hiiku, dhiira onlaayinii irra nama fuudhu, dhiira onlaayinii irra nama faarsu, dhiira onlaayinii irra nama arrabsu, dhiira gaafa ati isaan wal hiitte haadha manaa tiyya hiikee jira, ebeluuf jaartiidha, anaaf obboleettiidha. Hayi. Wal dhabanii walii kanii bar ol hiike Feesbuukii irratti barreesse, Feesbuukii chaatii Feesbuukii irratti. Gaafa kaanoo, gaafa walitti deebitanoo, gaafa dura obboleettii jettee poosti goote, hadha ammoo maal jettee deebitee waliin gachiifte? Obboleettiidha jettee kaatee. Bakkuma jirtanitti aananillee ta'a, sukkaarallee ta'a, dammallee ta'a. Mi'aayaa bakka jirtanitti Rabbiin bakka jirtan isin haa jiraachisu. Gin haadha faaxeef isin Rabbiin duddaaf garaa haa godhu. Duddaaf garaa Rabbi isin haa godhu. Gizee haadha faaxee argitan waan muka wayii argitanii bira luftan Rabbi isinitti haa godhu. Baajaajii wayii waan argitanii, muka silkii wayii kan waan argitanii bira tartan Rabbi isinitti haa godhu. Haadha faaxee tana gizee bira geettanii jettan aamiin jedha, aamiin jedha, shamarran aamiin jedha. Aamiin jedha. Aamiin jedha. Wallaahi dubartii fuula lama Rabbi na agarsiise. Dubartii fuula lama. Takka amma dhiyoo tana miisanjarii keessaan dhufte adaa fooloo iyyuu walitti hin qabnu arrabaan dhuk na gooteerti. Ammaa dhukkuba qaba. Asii anumaa ganamatti gabbaheeti. Gurdii wayii bakka wannoo geeffadha jedheetiin, maashinii uffata miiccu geeffadha jedhee deemu karaatti dhufte. Haadha faaxee wayyee. Wallaahi akkatti si jaaladhu, lubbuu tiyya, maaliyyoo tiyya, wallaahi Rabbii kadhe hedduu natti toltalle, hedduulee mucattii, garuu waan si gorsu na gorsi, waan na gorsitu gisee onlaayinii irra baateetiin jette hin jiraa miti. Usuma bakka gootummaa illee si keessa jirtu, maaliyyoo illee si keessa jirtu, durba Arsiiti nuun jedhanii diqqoo isii irra gara gara ga jedhi ishii, wallaahi hedduu si jaaladhu. Hayya, rakkoon qabu, Feesbuukii kiyyallee aadii naa deebis. Kottu bahi, golgaan si haa dhukkubu. Zeenabaa maal ita jettu daligidooftu qabbanooftu qur'aana porofaayilii kaattee as jala teettee gowwaa jette. Zuumii keessaa dhufaartii bar, sa'aatii kana amma ustaaza biraa dhufaartii bar tahaafofte. Bintii jetti san, Faaxumaa bintii Islaam. Wucii! Binsi haa godhu ayyaanni abbaa kiyyaa. Jaartii zuumii. Jaartii iima olalni rabbi binti Islaam. Bintil iima ola bintil messenger jedhi uumuu gaafadhu. Quraana porofaayilii irra kaa'attee nama isin nama Rabbiiti. Dhuftee as jala teettee shaarmuxaa jette. Wucii! Ligidooftuu. Kanaaf yoo miisenjarii isin naa kennite keessa dhaqee laalu arrabaan xuluq na gooteerti. Silaa sa'aatii san osoo wal argineeti jechuudha. Ile lola adurreef saree wal lolla osoo Rabbi sa'aatii san silaa miisenjarii san argee, barreeffama san argee jiraadhe. Lola adurreef saree. Jiraa miti, kan rifeensa qabanii wal harkisan, ka gurdii walirraa baasan tokko. Lola san silaa Rabbiin isii beeksisee, silaa isiin uyyuu akka barreessite san osoo jettee na wanna jette, silaa dhuk wal goone, silaa Rabbi dhuk haadha faaxa jala silaa maastikaa ashagame taate ati silaa. Kottu bayyee raammoo Arsii moo roozaa Arsii tayyattu. Wuci. Sanuyyuu suuraa Alii Birraa porofaayilii kaattee deemte fasii. Raammoo Arsii moo roozaa Arsii jetti. Maalis si beetti roozaan Arsii? Arsiin maalis si beetti? Tahaati Goojjamiif Gondar irraa fuutee fiddellee maaliyyoo Arsii? Ana fakkaatee si faana haa fiigu. Wusha. Wallaahi waan maa gaafattan dhabdan moo maal inni uummanni raabootiin kun? Maaliyyoo Arsii? Binti Islaam asii kaatee amma garee zuumii keessa dhattee, ustaaz, sallu ala nabi, sallu yaa shabaabil janna, assalaamu alaikum, hojiin arabaa kun biizii nu godhe, koomentii tiktokiititu biizii na godhe hin jettu, nama arrabsaa dhaqee dhufe hin jettu, harkuma as jala shaarmuxaa jettee barreessisanii asii dhattee sallu ala nabi, maashaallah, ta akkanaa tana yaa Rabbi nuu hiri jedha. Ustaaziin tokko tokko illee, yaa Rabbi akkanaa nuu hiri. Kan zuumii keessa ooltu, yaa Rabbi akkanaa nuu hiri. Yaa Rabbi jaartii akkanaa nuu hiri. Jaartii akkanaa fuudha. Warra TikTokii irra oolu kana dhiisa. Warra maaliyyoo irra Facebookii irra oolu kana dhiisa. Warra YouTubeii kana dhiisa. Yaa Rabbi, jaartii akkanaa nuu hir. Yaa Rabbi, jaartii maali nuu hir. Isiin jaartii sheexanaa taate, jaartii shakshaakii taate, sheekii taate, shakshaakii taate, Allahu Akbar. Waan irraa beekamu hin qabu. Isiin halkan messengerii keessa galte beetinillah. Inshaallah wal nu barsiisa. Inshaallah. Inshaallah. Bar messengerii keessa galanii, miira keessa galanii bar. Inshaallah Rabbi wal nu barsiisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. والله tasaqaayyaa ati jaarsa qabda, maal godha jaarsa? An jiruu tiyyaaf, ani mataa kiyyaaf, ufii kiyyaaf, kun ufii jaarsaan maal godha? Jaarsa nan barbaachisu amma jaarsa. Wallaahi yeroo ammaa kana ana jaarsa nan barbaachisu. Jiruu kiyyaaf waan kana laaltanii mee obboleettiidha jedhee postii godhee ka'ee hadda deebi'ee maal jedhee waliin ciisa yoo walitti deebi'anii walii araarama? Kana gaafii natti ta'an. Kana gaafii natti ta'a. Wallaahi kana gaafii natti ta'a. Hiikee onlineii irratti haati isiitiif abbaan isii, haati intala takka illee commentiidha. Abbaan intala takka illee follow yookaan ammoo likeiidha. Bakka. Tap tap godha, tap tap godha. Seeciiti jaartii tiyyaa gabbaa saara, tap tap godha, tap tap godha. Mee warri jaartiin tantee akkam akkas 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 jettan, kunoo hadha dhugaa jirtu isinii himuu dhufee jira. Share godhan jala ta'anii, share. Tap tap isaa tap. Copy link, copy link, copy link, copy link, share, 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 share. Waan jaartiidha himuudhaa dhufaa jira. An dhiira kana hawwaame bar, dhiirti hin jirtu bar. Wallaahi dhiirti hin jirtu. Mee an dhiira kana hawwaa jedhe bar. Dhiira bor onlineii irra na hiiku hawwaan. Mee rabbeedha, mee dhiirti ni jirtii jedhame. Us jedhe taashaati. Mee dhiirti ni jirti jedha, wallaahi mee dhiirti ni jirti jedha. Hin argine an garuu dhiira, wallaahi. Dhiira jechuun dhiira sadi rarraafattee deemtu, lakkoofsa guuttee deemtu hin jenne, sooriyan. San lukkuun illee, bashoon illee, hantuun illee homa ofirraa qaba. Hundinuyyuu waa qaban, waan Rabbiin ittiin uume san homa qaban. Dhiira haadha manaa ofii tumee mana keessa ol deebisu hin argine. Dubartii abbaa manaa ofiitii tumamtee mana keessa ol deebitu hin argine. Yoo inni asii takkitti dhabanaasee jedhe, isiin asii fuute burcuqqoo shaayii mataa isaa irratti tuu nagayatti takkaaf takka wal qixa. Amma wal qixxaayanii tataa'an. Isallee ka dura gattaa'iin dhibde. Ka dura taa'iin dhibde. Gaafa isiin burcuqqoo asii fuutee mataa isaa irra baaftee jette adabatee gattaa. Ka dura yaazuun liqa kun, yaazuun liqa kun jedhe kun, yoo isin asii os fuutee burcuqqoo shaayii yookaan jabanaa shaayii mataa isaa irratti, jabanaa bunaa mataa isaa irratti dhuggoote. Bakka amma wal qixxoofne dhee adabatee gattaa. Akka qara duraanii Tisheertiin ofirra kutee intala haadha. Abadan, wallaahi na amana. Ati dhiira taatee haadha manaa tantee nama bira itti fidda taanaan, ati anaaf korbeessaan garaagarummaan qabdu. Korbeessa bobobobobobo jedhu sana argitee isaan garaagarummaa naan qabdu. Dhiira taatee haadha manaa tantee irratti haadha, osoo namni mana keessa jiru haadha manaa tanteetti fidda taanaan, ati korbeessaan naan garaagarummaa hin qabdu. Ammas dubartiinis abbaa manaa kan kee hamma fedhes ta'u, badaallee ta'u, gadheellee ta'u, usuu namni mana keessa jiru abbaa manaa kan keetitti jecha deebifte, haasaa deebifta, haasaa isa wanna jette tennaan, surree isaa godhattee osoo deemte irra naa jirta. Surree isaa dirattee osoo deemte irra naa jirta. Sorry. Dhugaa Rabbii isiniin jedha. Surree maammadoo diradhuu deemi nagayumatti. Argitee? Maaliifuu wal qixa kaa. Yeroo inni distiidhaan si darbate, ati jabanaadhaan. Yeroo inni distii waxiitiin si darbate, ati ammoo cilfaa waxiitiin. Heerumni hin jira jettanii, amma bar heerumaan jirru bar. Hagatti masan mana dhiiraa ola seenuu argitanii dhiiruma hafuuruma dhiiraa arguudha. Sani malee heerumni hin jiru. Wallaahi hin jiru heerumni. Heeruma dur kan beeku ka zabana haadha tiyyaa. Abbaa kiyyaaf tumamtee xafaa xafamtee dhukkeerraa kaaseeti cabsattee ciiftu san beekaan, heeruma san beekaan. Ka zabana aayyoo tiyyaa tumamtee cafaacafamtee jechuudha, laalkaa shabbeena kanaan dhukkee irraa kaasee, halangee kana roophii kanaan dhukkee irraa kaasee. Dhukkee irraa kaasee achii lafaa kaatee marqitee nyaachiftu an zabana san beeka. Sijjamir dhiirti dubartiin tumne dhiira hin jedhamtu. Ati jechuun kama ganam dhiirri tokko tokko akkas wallaahi. Dhiirri tokko tokko isgaabeeriin isinii haa dhiisu kan akkasiiti. Haadha manaa tantee tana itti aarta taanaan ka'ii dha'ii jinniin irraa gala. Takka dhahii ka'iiti erga dhooftee booda ofi qabii sossobi. Bareedduu tiyya dhiifama sheexana sitti na darbee si dhaye. Lubbuu tiyya dhiifama sheexana sitti na buusee si dhaye. Malee jaaladheetii miti bar na aarsitee jennaan si dhaye bar bareedduu koo dhiisi lubbuu tiyya. Bakka dhiisi narraa na aariini dhiisi jedhe. Mataa isii qabatee girgiddaan tumtee kaatee boksiidhaan ija keessaa baaftee kaatee akka bukoo bukaa'ee bukeessitee kaatee biraa baatee ala keessa deemtee salluumii yookaan ammoo sigaaraan aarsin. Mana keessatti ufi qabiiti bareedduu tiyya sheexana sitti na darbe lubbuu tiyya dhiisi bakka dhiisi bakka hin booyiniiti ufi qabi akkana dhadhayu ufi qabiiti irraa gala jinniin yoo sitti aartee jiraatte illee irraa gala ufi qabdee yoo jette jechuudha. Amma ka ammaa kun gizee isiin nama bira jirtu surree baafatee darbee tisheertii ofirra kukkutee jedhe. Mana keessatti ammoo gizee namni bira hin jirre ammoo gizee isaafis kophaadha jechuudha. Akkuma jabanaa bunaatitti ottee marqaa yookaan ammoo ottee woxii argitanii okkotee woxii tak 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 achi jettu akka ibidda jala dhaamsanitti taa'eetumaan jechuudha tak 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 jedhanii takaleessaa walitti kaasee tahadhaa walitti kaasee atama dhiiraa. Dhiira atam. Atam ottee waxii jedhamta malee haadha faaxee biratti akka yaada wallaalummaa yaada haadha faaxeetitti ottee waxii jedhamta malee maammadoon jedhamtu soori. Kana yoo maammadoo jenne yookaan ammoo dhiira jenne seenaan illee nu gaafata bro. Haati faaxee namoota akkanaatiin dhiira jettee laakkoftee yoo jedhanii seenaan na gaafata. Kanaaf waan seenaan na gaafatu an seenaa hin taane dhaloota qubee kana barsiisee hin darbu. Boru darbuu danda'a, hadha darbuu danda'a ittaawwaqa. Waan hin taane dhaloota qubee kana barsiisee hin darbu. Maammadoo akkasii okkotee waxii jedhaani. Maammadoo qanyisaa akkasii san jechuudha. Okkotee waxii kana immoo ottee waxii jedhaani. Ta waxii kun argita distii waxii jechuudha. Maaliif haadha manaa kan ta'e taate taanaan ka'i. Dhayadhuu ka'i sossobi. Hicciitii isii alarra hin baasin. Mana keessaa tak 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 jedhee achii gabbahee aboo namittiin kaf na gootee bar. Namittiin hin nyakkiftu barta akkasiiti. Namittiin hin qaaxxu barta akkasiiti. Abboo namittii uff. Hiriyyoonni tantee ati gaafa duraa dhattee ati akkas jetteen sun gaafa kaan deebanii yoo ati guyyaa takka illee aartee mana keessatti illee onnette Wada konkaa jaartiin bulchitu siin jedhan. Wada ka jaartiin bulchitu siin jedhan. Argite? Si jaartitu si bulchaa siin jedhan. Ati maal jedhamta ree bakka kanatti ka icciiti jaartii baasu haadha faaxee biratti akka keeyyata haadha faaxee keeyyata 139 fuula 89 irratti namni akkasii haadha faaxee biratti dayyuus jedhama. Dayyuus. Namni hicciitii jaartii ala baasee hicciitii jaartii alarra himu ka akkasii sun dayyuusee jedhama jechuudha. Haadha faaxee biratti dayyuusee jedhama. Ka qanyisu maal jenne okkotee woxii yookaan ammoo ottee shiroo. Kun ammoo dayyuusee jedhama jechuudha. Hicciitii haadha manaa tanteetii. Haadha manaa ta'e jechuun bar paaswoordii jiruu keetiiti jechuudha bar haadha manaa ta'e jechuun. Haadha manaa ta'e jechuun paantii tantee jechuudha. Haadha manaa tantee jechuun tisheertii bodii qaama keetitti aantuu jechuudha. Jaakkeettii gubbaa kan osoo hin taane. Yaa bada ka mataa ushiroo. Wallaahi Mahammadoon gari gariin bar rrrr jedhanii osoo lafaan qotanii osoo ka lafaan qotanii jedhaniiti ooyiruu tana sirri bukeessee qotee faayidaa qabu nama ta'ee faayidaa dhabe. Wallaahi dhiifama naa godhaati. Akkamitti jaartii tantee baatee mee alarra himattan ahi. Haadha manaa tantee tana hamtuu haa taatu akkamitti baatee alarra himatta. Hiriyyaa kan kee jaaladhu abbaa feete du'i jaaladhu. Hicciitii haadha manaa tanteetiitiif ta isee kan ka isaa garagara godhuu qabda by the way. Garagaruu godhuu qabda. Hicciitii haadha manaa tanteetii baaftee himuu hin qabdu ati. Haadha manaa tantee nama irratti hin mooyatin. Waan feete haa gootu, waan feete haa balleessitu. Argitanii? Cadhifadhu. Dhiirri durii ka zamana durii abbootiin keenna. Yeroo waa nyaatullee waan badaa yoo arge jedheeti akkana deeffatee dhossa. Kan amma namittiin maal goote? Namittiin akkana goote? Namittiin akkana taate? Namittiin maal taate? Balo qabe ka amma. Wal qabuun kurree distiitiin isiyyuu achi kurree distiitiin xuu goote, inni asii distiidhaan xuu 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 xuu. Haati ta'e beluu jiga wal tumanii galan, rigoolee jiga walitti galchanii, isa innillee zeeroodha, isiinillee zeeroon galte. Wallaahi zeeroo zeeroodha. Ka jaartiin kallacha dhooftee kaatee dhooffatee kallacha ashagatee deemu meeqatu jira. Jaartiin kallacha bashaggoote.